Akkam jirtu, kabajamtoota daawwattoota keenya? Qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Qophii addaa kanaan Sadaasa 9 bara 2016 as Awurooppaa, bakka Gamtaan Awurooppaa itti argamu, biyya Beeljeem magaalaa Biraasilsitti waan guddaa tokkotu deemuuf deema. Akkuma hundi keessan quba qabdan, wayita dabree addunyaa irratti addunyaan qabsoo Oromoo irraa wayita gurra duuchattetti, gootichi atileetii Oromoo as bahee qabsoo Oromoo addunyaa maratti beeksisuudhaaf qooda olaanaa gumaachuusaa hundi keenya quba qabna. Gootichi kunis egaa goota atileetii maraatoonii addunyaa Fayyisaa Leellisaa gara Awurooppaatti imaluuf deemaa ka jedhu odeeffannoo arganne keessummaa tokko affeereen jira. Egaa keessummaan kunis haala kamiin atileet Fayyisaa Leellisaa gara kana dhufa, maal godhaa, eessatti dhiyaataa ka jedhu, akkuma isinii tuttuqe kana waan hedduutu ta'uuf deema aan jedhu odeeffannoo arganneerra. Egaa keessummaan keenyas aktiivistii Garasuu Tufaati. Egaa Garasuu Tufaa, waan kanarratti dadhabdee har'as immoo odeeffannoo haaraa qabattee daawwattoota keenyaaf ibsuudhaaf asiin dhiyaatuu keetiif anaa dhufu, galatoomin siin jedha. Yaada kana uummatatti ibsuudhaaf carraa kana naa kennuu keetiif galatoome. Ayyee, egaa daawwattoota keenya, egaa waayila keenya Garasuu Tufaa hedduu galatoonfata. Mee Sadaasni 9 as Awurooppaa keessatti wanti addaa ta'uuf deemaa ka jedhamu maalirraayyii, maaltu ta'uuf deemaa? Mee kana atummaan nuu ibsi. Akkuma yaadattu, barreen gaddaa sochiin uummata Oromoo kun kan jalqabe guyyaa Sadaasa 12 ture. Kanaafuu waggaa kana guutuu qabsoon kun deemaa ture. Ijoolleen keenya, namni keenya dhumaa ture, haga ammaa ture dhumaa jira. Waan kun bifa adda addaa tokkoon uummata birattis beekamu, ammarree waan barbaadamu sana bakka hin geenye, waggaa kana bifa ta'e tokkoon naannoo jirru kanatti yaadatu yaada jedhurraa kan ka'e, akkuma yaadattu atileet Fayyisaa Leellisaa gaafa Riyoo sana mallattoo ijoolleen biyya keenyatti qabsoo ittiin godhaa turte sana argisiisuudhaan sochii kana biyya addunyaa guutuutti beeksisee jira. Namni kun nama hunda biratti beekame, akka nama Oromoof qabsaa'u, kan nama mirga dhiitamuu Itoophiyaa keessa jiru kanaaf qabsaa'u qofa hin taane, ilmuma namaa addunyaa birattiyyuu kabaja nama argate tokkodha. Nama kana naannoo Awurooppaa kanatti finnee akka inni rakkoo amma itti dabalamee deemaa jiru kana, egaa inni mallattoo sana argisiisee Irreecha irratti dhumaatiin ta'e, gidduu kana immoo labsiin atattamaa ta'e kun jira. Waan kana akka ammarree miidiyaan addunyaa, qaamotii addunyaa irratti murtii gurguddaa dabarsan akka beekan, akka itti godhamu jiraate yaada jedhurraa biyyoota biyyootatti bakka akkatti qoqqopheessuu danda'ama. Garuu innis yeroon isaatirree gabaabaadha. Kanaaf dura bakkuma hundeen Awurooppaa jiru kanarra maan jalqabne yaada jedhuun namoota pirezidantii paarlaamaa Awurooppaa, akkasumas pirezidantii koomishinii Awurooppaa fi itti gaafatamtuu bakka buutuu dhimma alaatii fi security Awurooppaa olaantuu kan taate, xalayaan karaa nama nu gargaaruun adde Aanaa Goomeziitiin akka itti ergamu godhame. Pirezidaantiin paarlaamaa Awurooppaa obbo Maartiin Shuulz yeruma sana akka Fayyisaa argu hayyama isaa kenne. Jara kaan lamaan irree, namicha itti gaafatama pirezidaantii koomishinii Jean Claude Junckerii fi itti gaafatamtuu olaantuu haajaa alaatii fi security Awurooppaa adde Federikaa Mogherini immoo amma eegaa jirra. Isa Fayyisaan dhufee jaratti dubbatee rakkoo amma yeroo inni tures deemaa ture, amma immoo itti dabalamee deemaa ture kana akka inni ibsu isaaniif qofa hin taane, gidduma sana guyyaa isaa fuuldura koree waan kana qopheessu waliin mari'anneetti uummataaf ibsinaa. Hiriirri guddaan irree akka ta'u, akkasumas immoo press conferenceiin irree naannuma Biraasilsii sanatti akka qophaa'uu fi rakkoo deemaa jiru kan akka inni ibsuuf godhuudhaa fi ammaaf kanuma pirezidantii paarlamaa kun kan sa'aatiin isaatirree waan hundi isaa beekamee waan jiruuf isatu ta'uuf deema jechaadha waggaa sanarratti. Kun immoo sochii ijoolleen godhan sana bifuma kanaan yaadatuudha. Heduu danda'ame guyyaa sana, guyyaa sun Saturday irra oola. Guyyaa lamaan 10 fi 11tti immoo beellama argatuu hin dandeenye. Guyyaan beellama itti arganne gaafa 9 ta'e jechaadha. Ayyee, gaariidha. Gara sun egaa akkuma beekamu Sadaasa 12 bara 2015 guyyaa warraaqsi mormii uummanni Oromoo waggaa tokkoof gaggeesse godina Shawaa Lixaa magaalaa Giincitti dhoo'eedha. Amma adeemsa kana keessatti immoo hanga Hagayya 21 inni dhufe addunyaa irratti waan sana ibsutti addunyaan hedduu gurra nuu kennaan turre, wareegama hedduu kaffalamaa ture. Amma immoo waggaa isaa irratti dhufee waan kana irratti ibsuu isaatiif mee qabsoo Oromoo irratti, keessattuu gamtaan Awurooppaa waan abdii hedduu irraa eegamudha. Kan dafanii murtii jajjabaa dabarsuudhaan qabsoo Oromoo dura cinaa warra hiriiran keessaa adda durummaan kan ka'u paarlaamaan Awurooppaa kuni. Mee sadarkaa kana qaqqabuudhaan amma immoo akkaataa kana dhiyaachuun kun bu'aan inni qabu tuqxeettaa, mee bal'inaan irraa nu ibsi waan kana. Akkuma beekamu sochiin Oromoo kun yeroo baay'ee carraa miidiyaa argatee hin beeku. Miidiyaa xixiqquma irratti babba'aa ture. Waggaatti Ingiliishiidhaan miidiyaan barreessu waan akka BBC kun waggaatti yeroo tokko kan lama waan keenya yoo barreesse gammadaa turre. Sochiin akkanatti edu jiru, edu namni waggaatti namni kan riippoortiin human right beekuyyuu, at least namni 800 olii du'e amma waan dhiyoo kanatti dabalame kanaan, kan riippoortiin beekuyyuu, kan mootummaan sun amanaa jiruyyuu nama 500 olii, namni immoo ummati beeku nama tarii nama kumoota hedduutti lakkaa'amudha kan du'aa jiru. Edu akkana ta'aa jiru, attentioniin yookaan xiyyeeffannaan miidiyaa nuti argataa turre akka malee xiqqaadha. Egaa Fayyisaan Riyootti mallattoo kan argisiise booda garuu yeroo itti guyyaatti guyyaa lama sadi gidduutti miidiyaan kara 200tti aanu waan kana dabarsaa ture. Press conference inni boodarra egaa Ameerikaa gahee argisiisa godhe irrattirree nama hedduutu hirmaate. Amma namumti waan kana hin beekne iyyuu akka hin jirre wayii tokkodha. Kanaaf warri kunirree kan hayyama kennaniif akka inni kaabinee pirezidaantiitti irree haasa'u, akka itti simatanirree sadarkaa diplomatic teamii qopheessanii isaan akka simatan, pirezidaantiin irree dhufarra dhumee akka itti dubbatuu fi sagantaa footorree akka qabudha. Paarlaamaan Awurooppaa addunyaarraa ikonomii addunyaa Awurooppaan tokkoffaadha jechuun, blociin Awurooppaa jedhamu kun ikonomii guddaa tokkoffaa addunyaarra jirudha. Namichi kun immoo qaama Awurooppaa keessaa qaamni filatamee guddaan paarlaamaa kanadha. Namichi mataa waan sanatti ta'e isa dubbisuu jechaan jechuun dhimmi uummata keenyaa sadarkaa sanatti akka inni mul'atu godhuudha. Kun injifannoo dippiloomaasii, injifannoo guddaa tokkodha. Yeroo baay'ee yoo deemne warruma desk headii ta'an itti gaafatama dhimma Itoophiyaa irratti yookaan East Africa irrattidha namni nu baay'een dubbisnu. Kun garuu mataan paarlaamaa Awurooppaa dubbisuun fuuldura biyyoota biraa keessatti prime ministerii dubbisuu dandeenya, foreign ministeroota dubbisuu dandeenya, waan godhamu keessatti waan karaa guddaa tokko nu banudha. Yeroon kun immoo yeroo itti duuti akka malee uummata keenya irratti hammaataa jiru, yeroo itti diplomaticiin communityn biyya sana keessa jirurre akka inni magaalaarraa fagaatee hin deemne fi akka waan godhan nama ajjeechaa jiru kanarra akka namni hin barre godhame waan ta'eef, asiin haala jiru kana rakkoo akkanaatu jira jedhanii Fayyisaan dhufe isaanitti himuun, Fayyisaan nama akkuma celebrity guddaa wayii tokkotti waan laalamuuf sagalee guddaa argata. Miidiyooti biraarree namichuma kana arguun mataan isaa newsii yookaan oduu guddaa waan ta'eef namni hedduun gabaasuu danda'a. Kanaafuu waan kun injifannoo guddaadha. Dhugaadha, kun injifannoo dippiloomaasii guddaadha. Karaa biraatiin keessattuu pirezidaantii paarlaamaa gamtaa Awurooppaa kana Maartin Shuuziin arguudhaan akka waliigalaatti paarlaamaan Awurooppaa dhimma keenyaaf xiyyeeffannaa kennuusaa hubachiisa. Waan kanarra gahuudhaaf akkamiin yaaddee, waan kanarratti tattaaffii akkamiitiin sadarkaa kana qaqqabamuu danda'ame? Dura namaanni naannoo Awurooppaa kanatti waan Fayyisaan godhe kun Ameerikaa keessatti akka malee deeggarsa guddaa argamsiisee, xiyyeeffannaa miidiyaa guddaa argamsiisee, naannoo kanatti illee waan tokko dhugoone bu'aa nuu fida jedhee yaadaa ture. Eegasii hearingii wayii naannoo paarlaamaa Awurooppaa kanatti organize goone, namoota adda addaa, namoota riippoortii miidhama biyya keenyaa kanarratti qopheessaa jiran akka isaan dhufanii achirratti dubbatanii, inni illee achirratti dhufee akka inni witnessii ta'u yookaan immoo ragaa bahu yaadaa ture. Nama faranjii paarlaamaa naannoo paarlaamaa sana keessa iyyuu keessa hojjetu beeku waliin mari'annaani, ayi, namni kun nama celebritydha, nama addunyaan beekamu tokko, namni baay'een isuma waliinuu footoo ka'uudhaaf isaa quunnamuu danda'a, nama mirga namaatiif dhaabbate, haga hearingii qopheessitanii sadarkuma gadiitti inni achirratti dhufee dubbatu gootan, maaliif pirezidaantuma Awurooppaa, paarlaamaa Awurooppaa irree, pirezidaantii koomishinii Awurooppaa irree, itti gaafatamtuu olaantuu dhimma haajaa alaatiif security Awurooppaa aadde Federikaa Mokaranii irree, isaan irree sadeen iyyuu maaliif hin quunnamne? Yaada jedhu na kenninaan achumaan yaada kana adde Ana Goomezitti barreesse. Ishiin irree rakkoo amma ture kana, Irreecha irratti irree waan ta'e sana, waan sana duraarree barreessitee jara sadeenittiyyuu Fayyisaan dhufee isin argee, fakkeenyaaf tokkoffaa paarlaamaan Awurooppaa resolution dabarsee jira barreen gaddaa Amajjii keessa, garuu resolution sun haga ammaa hojiitti ni hiikamne. Gama tokkoon immoo koomishiniin fi itti gaafatamaan dhimmi alaa Awurooppaa kun, waajjirri dhimma alaa Awurooppaa ammarree mootummaa sana waliin hojjetaa jira. Waan kun dhiibbaa godhanii akka ajjeechaan kun dhaabbatu, akka haalli sun wayyaa'u haga ammaa dhiibbaan godhamee hin jiru. Kanaaf waan kun dhiibbaa godhanii akka ajjeechaan kun dhaabbatu, akka haalli sun wayyaa'u haga ammaa dhiibbaan godhamee hin jiru. Kanaaf tokkoffaa resolution ofii baastan sanarree akka deebitanii sirritti jajjabeessitan, koomishiniin fi waajjirri haajaa alaa Awurooppaa kunirree waan godhu kana keessa ilaalee akka mootummaa sanarratti dhiibbaa godhu isin argee haala kana isin hubachiisuu barbaada, waan ta'e kanaaf irra isin galateeffatuu barbaada jettee xalayaa Maarti Shuultis irree namicha pirezidantii koomishinii Awurooppaa Jean Claude Juncker jedhamu kanattirree, adde Federica Morkanii jedhamtu sanattirree xalayaa barreessite. Pirezidantiin paarlaamaa kun guyyuma sana barii akka fedhii qaban deebisanii guyyaarree kennanii, jarri immoo ammarree eegaa jirra jechaadha. Iddoo gaarii dhagaa kun tattaaffii guddaadhaan injifannoo boonsaadha. Egaa waan kana milkeessuu keessatti tattaaffii godhameen carraa guddaadha ka argame. Carraa kana hanga maayitti duukaa deemanii wanta kana milkeessuudhaaf immoo hirmaannaa hawaasaa barbaada. Hirmaannaa nam tokko tokko hundumaa kan naannoo kana jiraatu hunda barbaada. Mee waan kanattu akkamiin deemuudhaaf karoora qabaattanii, qaamonni waan kana milkeessuu keessatti si duukaa akka hiriiraniif waliin mari'ataa jirtan, koreen hundeeffame jira, maaltu ta'uuf deema? Yaadi kun hagam hayyama kana kennanii hin kennanii waan sirritti guututti beekaan turreef dura namoota tokko tokko yaada kana bakkuma bakkatti mammari'achiisee jira. Waan akkanaa yaadaa jirra, waan kun yoo kan milkaa'u ta'e qophii adda addaa nu barbaachisa jechuun isa achi dhufee akkas dhufuun tiraanspoortii isaa nu barbaachisa, keessummeessuu nu barbaachisa, nageenya isaatiif nu barbaachisa, qophii bakka itti goonu kanaafirree fi bakka tursiisnu kana nu barbaachisa. Kanaaf nama tokko tokkotti bakka bakkatti itti dudubbataa ture. Garuu beellamni kun hin argamamuun argamuu yaada jedhu murtee waan hin jirreef waan kanatti koree guututti akka inni hojjetu hin goone. Amma garuu hayyamni kun waan argameef hatattamaan namootuma duraan ququnnamaa turre sanaa fi namoota bal'aa ammarree itti daballee koree tokko dhaabne. Koreen suni hiriira naannoo sanatti godhamurree warruma duraan muuxannoo qaban hunda itti daballee, waan immoo gargaarsa kana barbaachisurra hatattamaan godhanii hiriirri guddaan irra godhamee waggaa ijoolleen waggaa tokko dhumaa turte kana bifa gaarii tokkoon attention gahaa akka rakkinni biyya sana keessa jiru kan waggaarraa waggaatti hammaatee amma namni tokkorre akka hin arginetti du'aa jiru kana akka inni sirriitti attention argatu akkaataa itti goonu namni hundi waan kana keessatti hirmaatuu qaba jedhee yaada. Mee keessattuu qaamoleen hawaasaa akka waliigalaatti Awurooppaa keessa jiran bal'aadha. Isaan kunis waan kanarratti hirmaannaa gochuun dirqamuma Oromummaa keessaa isa tokkodha. Maaliif Oromoodhaaf carraan hanga ammaatti waan akkasii argame yeroo jalqabaa ta'uu yeroo jalqabaati, waan wal nama gaafachiisu miti. Kanaaf egaa hawaasni keenya ammallee waldaaleen hawaasaa biyya Awurooppaa keessa jiran waan kana keessatti qooda akka fudhataniif akkamitti yaaddanii jirtan? Carraa akkana hin argannu jechuun yeroo baay'ee hiriira hin baana. Hiriira bahuu jechaan akka namni si arguu fi akka namni si dhaga'uu fi yeroo baay'ee miidiyaan nu gabaasu hin jiru. Egaa biyya kana dhufne waggaa darbe kana keessa itiin yeroo shanii ja'a hiriira baanee jirra. Biyyuma kanaa fi naannuma Beeljamii kanatti Awurooppaa guutummoo fudhanne yoo xiqqaate hiriirri 20 fi 30 tokko bahamuu danda'a. Garuu sagalee akka barbaadamu sanatti miti kan argatamaa jiru. Kanaaf yeroo lama sadi irra deddeebi'anii bahuurra yeroo tokko bakka tokkotti walitti bahanii baasii fi humna nama barbaachisurree, wareegama barbaachisurree kafalanii attention gahaa tokko argatuun carraa gaariidha. Sadarkaa sanatti amma nama dubbisanii rakkoo jiru itti ibsuun jechuun biyya itti miidhaan jiru kamittiyyuu sadarkaa sanatti nama dubbisuun akka malee rakkoodha. Jarra akkasii sun hoogganootuma biyyaadha yeroo baay'ee kan dubbisan malee warruma kara gadaanus itti erganiituma isaanumatti haasoftee deemtaa, waan isaanii sun achi gahuu baateeyyuu hin beektu. Amma garuu sadarkaa sanatti waan himamuuf communityn keenya bakka jiru humna material barbaachisuun irree Qophii ofiinirree qaamanirree naannoo sanatti argamuudhaaf guyyaa fi haala mijataa haala akkuma beeksisnen jechaadha. Waan kana keessattirree akka immoo bifa koorreetiin ta'uudhaan hogganooti koominitiitirree, namooti dhuunfaatirree, dargaggooti hundi argamanii, naannoo kana ammaaf yeroo gabaabaa qofaas tura. Waggaa dhufe bakka biyya biraa deemuun rakkina qabaa, qophii dorgommiitiif waan qophaa'aa jiruu fi yeroo biraa garuu biyyoota biraarree deddeemee hogganoota biyyaa, foreign ministeerota, miseensota paarlaamaa, itti gaafatamtoota paarlaamaa, dubbattoota paarlaamaa dubbisuu danda'a. Sanaafirree karaa waan nu banuuf, kana oo sirriitti milkeessine biyyoota adda addaa deemee rakkoo biyya sana keessa jiru ibsuu danda'a. Kaampaanota Awurooppaa kan biyya sanatti hojjetaa jiran irratti dubbatee ibsuu danda'a fuuldura. Carraa sana guutuu banuudhaa fi amma kana sirriitti milkeessuudhaaf namni hundi bakka jiru walnoo gargaare akka malee gaariidha jedhee yaada. Mee dhumarratti gaa amma waan kana waamicha gootee fiittaa hawaasa Awurooppaa keessa jiraatan maraa fi hawaasa Oromoo qofaa miti, hawaasni saboota biraallee maaliif dhiittaa mirga namoomaa Oromoo irras haa ta'u, Amaaraa irras haa ta'u, Koonsoo irraa haa ta'u, waa hundumaatiif kan inni falmaa ture, addunyaattis kan inni beeksisaa ture, saboonni biraa'oo waan kana akka isaan irratti hirmaatan ni taasifama moo akkam? Namni baay'een jechuun nuti tokko miidhaan Oromoorra jira, amma warra biraarra miidhaan jira. Inni akkuma ati jette sana, Fayyisaan, miidhaa Oromoo qofa hin taane, biyya sana keessa kan uummata Amaaraarra, kan Koonsoorra, biyyuma sana keessa immoo bifa adda addaatiin Gaambeellarra, Ogaadeenirra waan jirudha kan ibse. Hiriira kanarratti illee kan hirmaatuu qabu hundumaadha. Rakkoo hundumaatu dubbatamuuf deema bakka sanatti. Kanaafuu haga danda'ametti namni biyya sana keessa, namni biyya kanaayyuu, namni faranjii naannoo kana jiruyyuu, namni miidhaan biyya sana keessa isa yaaddessu akka irratti hirmaatu barbaanna. Baay'ina namaadha. Sagaleen baay'atte yeroo sanadha kan sagaleen kee dhaga'amu. Kanaafuu namni kamiyyuu kan rakkoon biyya sanaatti dhaga'amu, kan miidhamni biyya sanaa keessatti itti dhaga'amu, waan kanarratti hirmaatuudhaan bifa adda addaatiin akka sagaleen keenya sirriitti dhaga'amu, akka rakkoon biyya sanaa suni namni addunyaa beekee dhiibbaa mootummaa sanarratti godhu, warra qabsaa'u kanarree gargaaru, namni hundi irratti hirmaatuu qaba jedhee yaada. Isaaniifis, koominiitota isaaniitis, koominiitota biyya sanaa bifa adda addaatiin ijaaramanii jiran hundaayyuu bifa arganneen hundumaan quunnamnee akka isaan sochii kana keessatti hirmaatan goona jedhee yaada. Mee waan kana soneessuu keessatti egaa amma koreen hundeessuuf deemtanii, koreen kun yoom hawaasa biyyoota Awurooppaa keessa jiran quunnamuu danda'anii, isaanis immoo itti qophaa'uudhaaf karaa kamiin siin quunnamuu danda'anii, carraa kanaan dhaamsa qabduuf asumaan akka otoo ibsiteefi. Amma namoota yeruma gabaabaa keessatti beeksisna. Karuma haga dandeenyetti karuma hawaasota jiraniinii fi miidiyuma kanaan irra itti deebinee beeksisna. Amma namoota quunnamnee bakka bakkatti, biyya biyyatti eenyutu waan kana qindeessuu danda'a, akkamitti immoo koree waliigalaa sochuma kanaaf jecha koree hatattamaa tokko waan kanatti dhaabna waan jedhuun namoota ofii dudubbise qabaa. Haga ammoo contact tokko godhaa ture, jarumatti daballeetuma haga danda'ametti bal'atee nama hundaa hammatee akkaataa hirmaannaan namaa baay'atu fi ba'aan irree namatti xiqqaatee waan kun itti milkaa'u akkaataa itti goonu karuma hawaasotaatiin fi karootuma nama ofii quunnamaa tureenitiin daddafnee quunnamna guyyootuma lamaan sadeen dhufu kana keessatti jechaadha. Yeroon isaa gabaabaa waan ta'eef namni qophii godhuu barbaachisa. Waan nu hojjennu kanaaf irree immoo gargaarsa hatattamaa ammatti irree waan barbaachisuuf yeruma gabaabaa guyyuma lamaan sadeen kana keessatti goona jedhee yaada. Ayyee, egaa waayila keenya Garasuu Tufaa, hangama kiyyaan waan sirraa gaafatuu qabu hunda fixeera. Kana naafee uummataaf kana dabarsuun qaba hoo jette carraan sii kenna ammallee, kanaachee gaaffiif deebii keenya kanumaan xumurra. Ayyee, galatoomii. Anirree waan addaa waan baay'ee waan jedhu jedhee jira. Carraan akkanaa kun yeroo dheeraa keessatti yeroo tokko kan lama argata namni. Akkuma duratti ibsuu yaale, namoota akkanaa kana hoogganoota biyyaa faatu dubbisaa, yookaan sadarkaa olaanaatti jijjiiramni guddaan tokko biyya keessatti waggaa dhufedha kan dubbisuun danda'amu. Carraa akkasii kana sababa Fayyisaatti argatuun keenya carraa guddaadha. Waan inni achitti itti dadhabe sanarree naannoo kanatti akka itti jabeessinu, akka attention miidiyaa argannu, kan sadarkaa Awurooppaatti waggaa dubbisne biyyooti baay'een paarlaamaa kana jala jiranii jechuun Dura namaanni naannoo Awurooppaa kanatti waan Fayyisaan godhe kun Ameerikaa keessatti akka malee deeggarsa guddaa argamsiisee, xiyyeeffannaa miidiyaa guddaa argamsiisee, naannoo kanatti illee waan tokko dugoone bu'aa nuu fida jedhee yaadaa ture. Eegasii hearingii wayii naannoo paarlaamaa Awurooppaa kanatti organize goone, namoota adda addaa, namoota riippoortii miidhama biyya keenyaa kanarratti qopheessaa jiran akka isaan dhufanii achirratti dubbatanii, inni illee achirratti dhufee akka inni witnessii ta'u yookaan immoo ragaa bahu yaadaa ture. Nama faranjii paarlaamaa naannoo paarlaamaa sana keessa iyyuu keessa hojjetu beeku waliin mari'annaani, ayi, namni kun nama celebrityidha, nama addunyaan beekamu tokko, namni baay'een isuma waliinuu footoo ka'uudhaaf isaa quunnamuu danda'a, nama mirga namaatiif dhaabbate, haga hearingii qopheessitanii sadarkuma gadiitti inni achirratti dhufee dubbatu gootan, maaliif pirezidaantuma Awurooppaa, paarlaamaa Awurooppaa irree, pirezidaantii koomishinii Awurooppaa irree, itti gaafatamtuu olaantuu dhimma haajaa alaatiif security Awurooppaa aadde Federikaa Mokaranii irree, isaan irree sadeen iyyuu maaliif hin quunnamne yaada jedhu na kenninaan, achumaan yaada kana aadde Ana Goomezitti barreesse. Ishiin irree rakkoo amma ture kana, Irreecha irratti irree waan ta'e sana, waan sana duraarree barreessitee, jara sadeenitti iyyuu Fayyisaan dhufee isin argee, fakkeenyaaf tokkoffaa paarlaamaan Awurooppaa resolutionii dabarsee jira barreen gaddaa Amajjii keessa, garuu resolutionii sun haga ammaa hojiitti ni hiikamne. Gama tokkoon immoo koomishiniin fi itti gaafatamaan dhimmi alaa Awurooppaa kun, waajjirri dhimma alaa Awurooppaa ammarree mootummaa sana waliin hojjetaa jira. Waan kun dhiibbaa godhanii akka ajjeechaan kun dhaabbatu, akka haalli sun wayyaa'u haga ammaa dhiibbaan godhamee hin jiru. Kanaaf waan kun dhiibbaa godhanii akka ajjeechaan kun dhaabbatu, akka haalli sun wayyaa'u haga ammaa dhiibbaan godhamee hin jiru. Kanaaf tokkoffaa resolution ofii baastan sanarree akka deebitanii sirriitti jajjabeessitan, koomishiniin fi waajjirri haajaa alaa Awurooppaa kunirree waan godhu kana keessa ilaalee akka mootummaa sanarratti dhiibbaa godhu, isin argee haala kana isin hubachiisuu barbaada, waan ta'e kanaaf irra isin galateeffatuu barbaada jettee xalayaa Maarti Shuultis irree, namicha pirezidantii koomishinii Awurooppaa Jean Claude Juncker jedhamu kanatti irree, adde Federica Morkanii jedhamtu sanatti irree xalayaa barreessite. Pirezidantiin paarlaamaa kun guyyuma sana barii akka fedhii qaban deebisanii guyyaarree kennanii, jarri immoo ammarree eegaa jirra jechaadha. Iddoo gaariidha egaa kun, tattaaffii guddaadhaan injifannoo boonsaadha. Egaa waan kana milkeessuu keessatti tattaaffii godhameen carraa guddaadha ka argame. Carraa kana hanga maayitti duukaa deemanii wanta kana milkeessuudhaaf immoo hirmaannaa hawaasaa barbaada. Hirmaannaa nam tokko tokko hundumaa kan naannoo kana jiraatu hunda barbaada. Mee waan kanattu akkamiin deemuudhaaf karoora qabaattanii, qaamonni waan kana milkeessuu keessatti si duukaa akka hiriiraniif waliin mari'ataa jirtan, koreen hundeeffame jira, maaltu ta'uuf deema? Yaadi kun hagam hayyama kana kennanii hin kennanii waan sirriitti guututti beekaan turreef, dura namoota tokko tokko yaada kana bakkuma bakkatti mari'achiisee jira. Waan akkanaa yaadaa jirra, waan kun yoo kan milkaa'u ta'e qophii adda addaa nu barbaachisa jechuun, isa achi dhufee akkas dhufu tiraanspoortii isaa nu barbaachisa, keessummeessuu nu barbaachisa, nageenya isaatiif nu barbaachisa, qophii bakka itti goonu kanaafirree fi bakka tursiisnu kana nu barbaachisa. Kanaaf nama tokko tokkotti bakka bakkatti itti dudubbataa ture. Garuu beellamni kun hin argamamu hin argamuu yaada jedhu murtee waan hin jirreef, waan kanatti koree guututti akka inni hojjetu hin goone. Amma garuu hayyamni kun waan argameef, hatattamaan namootuma duraan ququnnamaa turre sanaa fi namoota bal'aa ammarree itti daballee koree tokko dhaabne. Koreen suni hiriira naannoo sanatti godhamurree warruma duraan muuxannoo qaban hunda itti daballee, waan immoo gargaarsa kanaaf barbaachisurra hatattamaan godhanii, hiriirri guddaan irra godhamee, waggaa ijoolleen waggaa tokko dhumaa turte kana bifa gaarii tokkoon attentionii gahaa akka rakkinni biyya sana keessa jiru kan waggaarraa waggaatti hammaatee amma namni tokkorra akka hin arginetti du'aa jiru kana akka inni sirriitti attentionii argatu akkaataa itti goonu namni hundi waan kana keessatti hirmaatuu qaba jedhee yaada. Mee keessattuu qaamoleen hawaasaa akka waliigalaatti Awurooppaa keessa jiran bal'aadha. Isaan kunis waan kana irratti hirmaannaa gochuun dirqamuma Oromummaa keessaa isa tokkodha. Maaliif Oromoodhaaf carraan hanga ammaatti waan akkasii argame yeroo jalqabaa ta'uu yeroo jalqabaati waan wal nama gaafachiisu miti. Kanaaf egaa hawaasni keenya ammallee waldaaleen hawaasaa biyya Awurooppaa keessa jiran waan kana keessatti qooda akka fudhataniif akkamitti yaaddanii jirtan? Carraa akkana hin argannu jechuun yeroo baay'ee hiriira hin baana. Hiriira bahuu jechaan akka namni si arguu fi akka namni si dhaga'uu fi yeroo baay'ee miidiyaan nu gabaasu hin jiru. Egaa biyya kana dhufne waggaa darbe kana keessa itiin yeroo 5-6 hiriira baanee jirra. Biyyuma kanaa fi naannuma Beeljamii kanatti Awurooppaa guutummoo fudhanne yoo xiqqaate hiriirri 20 fi 30 tokko bahamuu danda'a. Garuu sagalee akka barbaadamu sanatti miti kan argatamaa jiru. Kanaaf yeroo 2-3 irra deddeebi'anii bahuurra yeroo tokko bakka tokkotti walitti bahanii baasii fi humna nama barbaachisurree wareegama barbaachisurree kafalanii attentionii gahaa tokko argatuun carraa gaariidha. Sadarkaa sanatti amma nama dubbisanii rakkoo jiru itti ibsuun jechuun biyya itti miidhaan jiru kamittiyyuu sadarkaa sanatti nama dubbisuun akka malee rakkoodha. Jarra akkasii sun hoogganootuma biyyaadha yeroo baay'ee kan dubbisan malee warruma kara gadaanus itti erganiituma isaanumatti haasoftee deemtaa waan isaanii sun achi gahuu baateeyyuu hin beektu. Amma garuu sadarkaa sanatti waan himamuuf koominitiin keenya bakka jiru humna maateeriyaalii barbaachisuun irree qophii ofiinirree qaamanirree naannoo sanatti argamuudhaaf guyyaa fi haala mijataa haala akkuma beeksisnen jechaadha. Waan kana keessattirree akka immoo bifa koomreetiin ta'uudhaan hoogganooti koominiitiitirree namooti dhuunfaatirree dargaggooti hundi argamanii naannoo kana ammaaf yeroo gabaabaa qofa as tura waggaa dhufe bakka biyya biraa deemuun rakkina qabaa qophii dorgommiitiif waan qophaa'aa jiruu fi yeroo biraa garuu biyyoota biraarree deddeemee hoogganoota biyyaa forii ministiroota miseensota paarlaamaa itti gaafatamtoota paarlaamaa dubbattoota paarlaamaa dubbisuu danda'a. Sanaafirree karaa waan nu banuuf kana oo sirriitti milkeessine biyyoota adda addaa deemee rakkoo biyya sana keessa jiru ibsuu danda'a. Kaampaanota Awurooppaa kan biyya sanatti hojjetaa jiran irratti dubbatee ibsuu danda'a fuuldura. Carraa sana guutuu banuudhaaf amma kana sirriitti milkeessuudhaaf namni hundi bakka jiru walnoo gargaare akka malee gaariidha jedhee yaada. Mee dhumarratti egaa amma waan kana waamicha gootee fiittaa hawaasa Awurooppaa keessa jiraatan maraa fi hawaasa Oromoo qofaa miti hawaasni saboota biraallee maaliif dhiittaa mirga namoomaa Oromoo irras haa ta'u Amaaraa irras haa ta'u Koonsoo irraa haa ta'u waa hundumaatiif kan inni falmaa ture addunyaattis kan inni beeksisaa ture saboonni biraa'oo waan kana akka isaan irratti hirmaatan ni taasifama moo akkam? Namni baay'een jechuun nuti tokko miidhaan Oromoorra jira amma warra biraarra miidhaan jira inni akkuma ati jette sana Fayyisaan miidhaa Oromoo qofa hin taane biyya sana keessa uummata Amaaraarra kan koonsa. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii addaa qabannee dhiyaanneerra qophii addaa kanaani Sadaasa 9 bara 2016 as Awurooppaa bakka gamtaan Awurooppaa itti argamu biyya Beeljeem magaalaa Biraasilsitti waan guddaa tokkotu deemuuf deema. Akkuma hundi keessan quba qabdan wayita dabree addunyaa irratti addunyaan qabsoo Oromoo irraa wayita gurra duuchattetti gootichi atileetii Oromoo as bahee qabsoo Oromoo addunyaa maratti beeksisuudhaaf qooda olaanaa gumaachuusaa hundi keenya quba qabna. Gootichi kunis egaa goota atileetii maraatoonii addunyaa Fayyisaa Leellisaa gara Awurooppaatti imaluuf deemaa ka jedhu odeeffannoo arganne keessummaa tokko affeereen jira. Egaa keessummaan kunis haala kamiin atileet Fayyisaa Leellisaa gara kana dhufa maal godhaa eessatti dhiyaataa ka jedhu akkuma isinii tuttuqe kana waan hedduutu ta'uuf deema aan jedhu odeeffannoo arganneerra. Egaa keessummaan keenyas aktiivistii Garasuu Tufaati. Egaa Garasuu Tufaa waan kanarratti dadhabdee har'as immoo odeeffannoo haaraa qabattee daawwattoota keenyaaf ibsuudhaaf asiin dhiyaatuu keetiif anaa dhufu galatoomin siin jedha. Yaada kana uummatatti ibsuudhaaf carraa kana naa kennuu keetiif galatoome. Ayyee egaa daawwattoota keenya egaa waayila keenya Garasuu Tufaa hedduu galatoofata. Mee Sadaasni 9 as Awurooppaa keessatti wanti addaa ta'uuf deemaa ka jedhamu maalirraayyee maaltu ta'uuf deemaa mee kana atummaan nuu ibsi. Akkuma yaadattu barreen gaddaa sochiin uummata Oromoo kun kan jalqabe guyyaa Sadaasa 12 ture. Kanaafuu waggaa kana guutuu qabsoon kun deemaa ture. Ijoolleen keenya namni keenya dhumaa ture haga ammaa ture dhumaa jira. Waan kun bifa adda addaa tokkoon uummata birattis beekamu ammarree waan barbaadamu sana bakka hin geenye waggaa kana bifa ta'e tokkoon naannoo jirru kanatti yaadatu yaada jedhurraa kan ka'e akkuma yaadattu atileet Fayyisaa Leellisaa gaafa Riyoo sana mallattoo ijoolleen biyya keenyatti qabsoo ittiin godhaa turte sana argisiisuudhaan sochii kana biyya addunyaa guutuutti beeksisee jira. Namni kun nama hunda biratti beekame akka nama Oromoof qabsaa'u kan nama mirga dhiitamuu Itoophiyaa keessa jiru kanaaf qabsaa'u qofa hin taane ilmuma namaa addunyaa birattiyyuu kabaja nama argate tokkodha. Nama kana naannoo Awurooppaa kanatti finnee akka inni rakkoo amma itti dabalamee deemaa jiru kana egaa inni mallattoo sana argisiisee Irreecha irratti dhumaatiin ta'e, gidduu kana immoo labsiin atattamaa ta'e kun jira. Waan kana akka ammarree miidiyaan addunyaa, qaamoti addunyaa irratti murtii gurguddaa dabarsan akka beekan akka itti godhamu jiraate yaada jedhurraa biyyoota biyyootatti bakka akkatti qoqopheessuu danda'ama. Garuu innis yeroon isaatirree gabaabaadha. Kanaaf dura bakkuma hundeen Awurooppaa jiru kanarra maan jalqabne yaada jedhuun namoota pirezidantii paarlaamaa Awurooppaa akkasumas pirezidantii koomishinii Awurooppaa fi itti gaafatamtuu bakka buutuu dhimma alaatii fi seekuritii Awurooppaa olaantuu kan taate xalayaan karaa nama nu gargaaruun adde Aanaa Goomeziitiin akka itti ergamu godhamee, pirezidaantiin paarlaamaa Awurooppaa obbo Maartiin Shuulz yeruma sana akka Fayyisaa argu hayyama isaa kenne. Jara kaan lamaan irree namicha itti gaafatama pirezidaantii koomishinii Jean Claude Junkerii fi itti gaafatamtuu olaantuu haajaa alaatii fi seekuritii Awurooppaa adde Federikaa Mogherini immoo amma eegaa jirra. Isa Fayyisaan dhufee jaratti dubbatee rakkoo amma yeroo inni tures deemaa ture, amma immoo itti dabalamee deemaa ture kana akka inni ibsu isaaniif qofa hin taane, gidduma sana guyyaa isaa fuuldura koree waan kana qopheessu waliin mari'anneetti uummataaf ibsinaa. Hiriirri guddaan irree akka ta'u, akkasumas immoo press conferenceiin irree naannuma Biraasilsii sanatti akka qophaa'uu fi rakkoo deemaa jiru kan akka inni ibsuuf godhuudhaa fi ammaaf kanuma pirezidantii paarlaamaa kun kan sa'aatiin isaatirree waan hundi isaa beekamee waan jiruuf isatu ta'uuf deema jechaadha waggaa sanarratti. Kun immoo sochii ijoolleen godhan sana bifuma kanaan yaadatudha. Heduu danda'ame guyyaa sana, guyyaa sun Saturday irra oola. Guyyaa lamaan 10 fi 11tti immoo beellama argatuu hin dandeenye. Guyyaan beellama itti arganne gaafa 9 ta'e jechaadha. Ayyee, gaariidha. Gara sun egaa akkuma beekamu Sadaasa 12 bara 2015 guyyaa warraaqsi mormii uummanni Oromoo waggaa tokkoof gaggeesse godina Shawaa Lixaa magaalaa Giincitti dho'eedha. Amma adeemsa kana keessatti immoo hanga Hagayya 21 inni dhufe addunyaa irratti waan sana ibsutti addunyaan hedduu gurra nuu kennaan turre, wareegama hedduu kaffalamaa ture. Amma immoo waggaa isaa irratti dhufee waan kana irratti ibsuu isaatiif mee qabsoo Oromoo irratti keessattuu gamtaan Awurooppaa waan abdii hedduu irraa eegamudha. Kan dafanii murtii jajjabaa dabarsuudhaan qabsoo Oromoo dura cinaa warra hiriiran keessaa adda durummaan kan ka'u paarlaamaan Awurooppaa kuni. Mee sadarkaa kana qaqqabuudhaan amma immoo akkaataa kana dhiyaachuun kun bu'aan inni qabu tuqxeettaa, mee bal'inaan irraa nu ibsi waan kana. Akkuma beekamu sochiin Oromoo kun yeroo baay'ee carraa miidiyaa argatee hin beeku. Miidiyaa xixiqquma irratti babba'aa ture. Waggaatti Ingiliishiidhaan miidiyaan barreessu waan akka BBC kun waggaatti yeroo tokko kan lama waan keenya yoo barreesse gammadaa turre. Sochiin akkanatti edu jiru, edu namni waggaatti namni kan riippoortiin human right beekuyyuu at least namni 800 olii du'e, amma waan dhiyoo kanatti dabalame kanaan kan riippoortiin beekuyyuu, kan mootummaan sun amanaa jiruyyuu nama 500 olii, namni immoo ummati beeku nama tarii nama kumoota hedduutti lakkaa'amudha kan du'aa jiru. Edu akkana ta'aa jiru attentioniin yookaan xiyyeeffannaa miidiyaa nuti argataa turre akka malee xiqqaadha. Egaa Fayyisaan Riyootti mallattoo kana argisiise booda garuu yeroo itti guyyaatti guyyaa lama sadi gidduutti miidiyaan kara 200tti aanu waan kana dabarsaa ture. Press conference inni boodarra egaa Ameerikaa gahee argisiisa godhe irratti nama hedduutu hirmaate. Amma namumti waan kana hin beekne iyyuu akka hin jirre wayii tokkodha. Kanaaf warri kunirree kan hayyama kennaniif akka inni kaabinee pirezidaantiitti irree haasa'u, akka itti simatanirree sadarkaa diplomatic teamii qopheessanii isaan akka simatan, pirezidaantiin irree dhufarra dhumee akka itti dubbatuu fi sagantaa footorree akka qabudha. Paarlaamaan Awurooppaa addunyaarraa ikonomii addunyaa Awurooppaan tokkoffaadha jechuun, blociin Awurooppaa jedhamu kun ikonomii guddaa tokkoffaa addunyaarra jirudha. Namichi kun immoo qaama Awurooppaa keessaa qaamni filatamee guddaan paarlaamaa kanadha. Namichi mataa waan sanatti ta'e isa dubbisuu jechuun dhimmi uummata keenyaa sadarkaa sanatti akka inni mul'atu godhuudha. Kun injifannoo dippiloomaasii, injifannoo guddaa tokkodha. Yeroo baay'ee yoo deemne warruma desk headii ta'an, itti gaafatama dhimma Itoophiyaa irratti yookaan East Africa irrattidha namni nu baay'een dubbisnu. Kun garuu mataan paarlaamaa Awurooppaa dubbisuun fuuldura biyyoota biraa keessatti prime ministerii dubbisuu dandeenya, foreign ministeerota dubbisuu dandeenya, waan godhamu keessatti waan karaa guddaa tokko nu banudha. Yeroon kun immoo yeroo itti duuti akka malee uummata keenya irratti hammaataa jiru, yeroo itti diplomatic communityn biyya sana keessa jirurre akka inni magaalaarraa fagaatee hin deemne fi akka waan godhan nama ajjeechaa jiru kanarra akka namni hin barre godhame waan ta'eef, asiin haala jiru kana, rakkoo akkanaatu jira jedhanii Fayyisaan dhufe isaanitti himuun, Fayyisaan nama akkuma celebrity guddaa wayii tokkotti waan laalamuuf sagalee guddaa argata. Miidiyooti biraarree namichuma kana arguun mataan isaa newsii yookaan oduu guddaa waan ta'eef namni hedduun gabaasuu danda'a. Kanaafuu waan kun injifannoo guddaadha. Dhugaadha. Biyyuma sana keessa immoo bifa adda addaatiin Gaambeellaa irra, Ogaadeen irra waan jirudha kan ibse. Hiriira kanarratti illee kan hirmaatuu qabu hundumaadha. Rakkoo hundumaatu dubbatamuuf deema bakka sanatti. Kanaafuu haga danda'ametti namni biyya sana keessa, namni biyya kanaayyuu, namni faranjii naannoo kana jiruyyuu, namni miidhaan biyya sana keessa isa yaaddessu akka irratti hirmaatu barbaanna. Baay'ina namaadha. Sagaleen baay'atte yeroo sanadha kan sagaleen kee dhaga'amu. Kanaafuu namni kamiyyuu kan rakkoon biyya sanaatti dhaga'amu, kan miidhamni biyya sanaa keessatti itti dhaga'amu, waan kanarratti hirmaatuudhaan bifa adda addaatiin akka sagaleen keenya sirriitti dhaga'amu, akka rakkoon biyya sanaa suni namni addunyaa beekee dhiibbaa mootummaa sanarratti godhu, warra qabsaa'u kanarree gargaaru, namni hundi irratti hirmaatuu qaba jedhee yaada. Isaaniifis, communityota isaaniitis, communityota biyya sanaa bifa adda addaatiin ijaaramanii jiran hundaayyuu bifa arganneen hundumaan quunnamne akka isaan sochii kana keessatti hirmaatan goona jedhee yaada. Mee waan kana soneessuu keessatti egaa amma koreen hundeessuuf deemtanii, koreen kun yoom hawaasa biyyoota Awurooppaa keessa jiran quunnamuu danda'anii, isaanis immoo itti qophaa'uudhaaf karaa kamiin siin quunnamuu danda'anii, carraa kanaan dhaamsa qabduuf asumaan akka otoo ibsiteefi. Amma namoota yeruma gabaabaa keessatti beeksisna. Karuma haga dandeenyetti, karuma hawaasota jiraniinii fi miidiyuma kanaan irra itti deebinee beeksisna. Amma namoota quunnamnee bakka bakkatti, biyya biyyatti eenyutu waan kana qindeessuu danda'a, akkamitti immoo koree waliigalaa sochuma kanaaf jecha koree hatattamaa tokko waan kanatti dhaabna waan jedhuun namoota ofii dudubbise qaba. Haga amma contact tokko godhaa ture, jarumatti daballeetuma haga danda'ametti bal'atee, nama hundaa hammatee, akkaataa hirmaannaan namaa baay'atu fi ba'aan irree namatti xiqqaatee waan kun itti milkaa'u akkaataa itti goonu karuma hawaasotaatiin fi karootuma nama ofii quunnamaa tureenitiin daddafnee quunnamna guyyootuma lamaan sadeen dhufu kana keessatti jechaadha. Yeroon isaa gabaabaa waan ta'eef namni qophii godhuu barbaachisa. Waan nu hojjennu kanaaf irree immoo gargaarsa hatattamaa ammatti irree waan barbaachisuuf yeruma gabaabaa guyyuma lamaan sadeen kana keessatti goona jedhee yaada. Ayyee, egaa waayila keenya Garasuu Tufaa, hangama kiyyaan waan sirraa gaafatuu qabu hunda fixeera. Kana naafee uummataaf kana dabarsuun qaba yoo jette carraan sii kenna ammallee, kanaachi gaaffiif deebii keenya kanumaan xumurra. Ayyee, galatoomii. Anirree waan addaa waan baay'ee waan jedhu jedhee jira. Carraan akkanaa kun yeroo dheeraa keessatti yeroo tokko kan lama argata namni. Akkuma duratti ibsuu yaale, namoota akkanaa kana hoogganoota biyyaa faatu dubbisaa. Yookaan sadarkaa olaanaatti jijjiiramni guddaan tokko biyya keessatti waggaa dhufedha kan dubbisuun danda'amu. Carraa akkasii kana sababa Fayyisaatti argatuun keenya carraa guddaadha. Waan inni achitti itti dadhabe sanarree naannoo kanatti akka itti jabeessinu, akka attentionii miidiyaa argannu, kan sadarkaa Awurooppaatti waggaa dubbisne, biyyooti baay'een paarlaamaa kana jala jiranii, jechuun gamtaa Awurooppaa kana jala jiranii, kanaafuu biyyoota irree dubbisuudhaaf karaa nuu banama jechaadha. Kanaaf waan kanarratti bifa isaanii danda'ame hundumaan hirmaatanii gargaarsa barbaachisuu fi hirmaannaa barbaachisu akka godhan waamicha godha. Kanuma jedha. Ayyee, waayila keenya Garasuu Tufaa, hedduu galatoomi. Ayyee, ulfaadha. Ayyee. Hayyee, egaa daawwattoota keenya, akkuma hordofaa jirtan egaa Hagayya 21 bara 2016 dirree Oloompikaa Riyoo irratti seenaa guddaa dalaguudhaan Oromoo, seenaa Oromoo, ajjeefamaa fi hiraara Oromoo addunyaatti kan ibse atileet Fayyisaa Leellisaa gara paarlaamaa Awurooppaa dhufuun murtee kanaan dura jajjabaadha jedhame, murtee paarlaamaan Awurooppaa dabarse.